Kottu. Dhiisi Kottu abbaa. si jedha. Abbaa! Kottu. Harme! Dhiisi abbaa! Adda achi jalqaba osoo obboleetti keenya Abbaa. eegin amma maqaa maatii keenya Maaloo balleessiteetti kunoo. Abbaas maaloo dhiisi. Abbaa. Mucaan nama gaddisiisti bara abbaas. Abbaa waan daanniisi! Gara kutaa kee deemi. Abbaa! Achuma Dhiisi ta'a. maaloo abbaa! Gara geesse. Fiigi. Fiigi. Abbaa! Deemi. Abbaa! Abbaa! Gara kutaa kee deemee achi dhokadhu. Ati nama hunda duratti mataa na buusiste. Amma namni hundi waa'ee kana dagatutti kutaa kee keessaa hin baatu. Guyyaa tokko ta'e, Abbaa. guyyaa 10 yookiin waggaa tokko illee yoo ta'e jechuudha. Abbaas. Intala kana dhiisi maaloo. Intalli kun maqaa koo balleessite. Maqaa maatii kanaa hunda balleessiteetti bar. Kanumatti illee hin qaanoftu, intala raatoftuu nana. Gara kutaa kee Abbaa deemi. sigaa! Abbaas! Afachu maal ta'aa jirta? Saraat, as keessan seeniin, waan sin ilaalanne keessan seeniin, kun dhimma maatiiti. Naavijaan, ijoollee kana fuudhi gara kutaa kee deemi. Amma waan uumame natti himi. Sitti himuu hin danda'u Saraat, hin danda'u. Abbaas, tasgabbaa'ii dhala koo, tasgabbaa'ii, waan uumame nutti himi, maaltu ta'e? Harmee, maqaan maatii keenyaa badeera. Nama hunda duratti salphinni guddaan nurra ga'e. Tole, ajaa'iba! Su'aan daanin ilaali maaloo. Maaltu uumame Abbaas, natti himi malee. Siif hin galu, sitti himuu hin danda'u. Jechoota kana afaan koo keessaa baasuu hin danda'u. Kottu. Ati asuma turi. Kun dhimma maatiiti, dhimma dhuunfaa waan ta'eef siin ilaallatu. Ati miseensa maatii kanaa miti. Sen de.